الحمد لله حمدا طاب وانتشرا على تراتف جود في الوجود سرى. الحمد لله حمدا سرمدا أبدا ما أضحك الغيث وجه الأرض حين جرى، حمدا كثيرا به أرقى لحضرته على منابر أنس أبلغ الوطرا. ثم الصلاة على ختم النبوة من إذا تقدم كان الأولون ورا، مع السلام الذي يهدي لحضرته يهدى لحضرته يعم آلا وصحبا وسادة غررا. ونسأل الله توفيقا لطاعته ورحمة لم نجد من بعدها كدرا. أما بعد فمن بواضبط هذه الوحدة الإسلامية لا تنافي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Obboleeyyan kiyya, seera tokkummaa irraa namni tokko tayuuf waan baddu irratti tokkon tayu, waan gaarii shari'aan itti ajajje dhiisu irratti tokkon tayu. Tokkummaa keessa waan gaaritti nama ajaju jira. Ilmi namaa tokkoo miti. Ka dogongore karatti dhoggatu keessa jira, ka karaa gubbaa jiru kana caalaa itti jabaadhu jechu jira. Tokkummaan nurraa badaaf khayritti wal ajajuun hin dhiifamu. Tokkummaan nurraa bada jechuuf nama badii gubbaa jiru irraa deebi'i jechuun homaa waan bade wahiin qabu. Tokkummaan baannu inumaayyuu khayri irratti harka tokko tayan, waan bareedatti wal ajajuu keessatti tokko tayan, biyya ufii ijaaruu irratti diinii duniyaadhaan tokko tayan. Ummanni addaan ciccitee yaanni isaa gara garaa, ka tokko hidhe tokko yoo jalaa hiike, ka tokko ol jedhe tokko gadi yoo jedhe, ummanni sun duniyalleen diinalleen bakka wahiin gayu. Baabin dhimaarree seerri wanni itti tokkummaan ittiin argamu yoo khayri irratti wal gargaaran, yoo sharri irraa wal dhooggan. كنتم خير أمة أخرجت للناس taatanii jirtan, irra caaltuu ummataa jedha Rabbi, ka iddoo namaatti as baafamte. Ummanni duraanii taree akka gaafa addunyaan tun uumamte ummata baay'ee addunyaa tanarratti tare. Ummanni sun tare isin ummanni Muhammad aakhira dhuftanii jedha. Wanni isin khayrummiyummaa argattaniin nabiyyi keessantu khayri, sifti keessan hojiin keessanilleen تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر, waan gaaritti wal ajajjan, waan baddurraa wal dhooggitan, Rabbiillee dhuga omsitaniin hun jedha. Rabbiin kenna aayata tana keessatti maal dubbata? Tokkummaa wanni inni argamuun gaaritti wal ajajuuni. Akkaataa namni itti daldalatu, akka namni itti qotatu, akka itti salaatan, akka itti sooman, akka diinaa Islaamaa kana itti dalagatan kanatti wal waamuun tokkummarraa waan balleessaa homaan qaban. Tokkummaa keessaa iyyuu wannummaan itti wal waaman, wanni itti wal gorsanuuyyuu isuma kanaayyuu tokkummaanuyyuu. Ayyoo dalagadhee ati teette tokkummaa miti. Ayyoo salaatee ati teette tokkummaa miti. Tokko khayrii dalagee tokko yoo biraa taa'e tokkummaa miti. Re'een reefuu tana baannu ta adda baatee yayyiin jeedalli keessaa nyaatu sunuuyyuu isuma amma baannu tana. Ati ummata dalagatu keessaa adda baatee yoo baxxaala taate, fawdaa bilaasha yoo taate, hiyyumma si nyaata, rakkoo si nyaata, gadadoo keessatti hafta, sin rakkata, maatii keettu cinqama. Maarree quxbimmaanuu wannummaan tokkummaan irratti naannahooyyuu diina fi duniyaa irratti illee namni wal gargaaree, waliin deemee, wal jalaa dhaga'ee, walirraa fudhatee, walii ajajamee waliin biyya ufii ijaare. Yoo sun hin jiraanne biyyilleen diigamti, qabeenya biyyaattu miidhama, tokkummaa biyyaattu bada, miidhama irratti kufan, rakkoo irratti kufan, beela irratti kufan. إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو السبيل إلى الوحدة الحقة. Waan gaaritti wal ajajuu, waan baddurraa wal dhoogguun karammaan dhugaa ka Qur'aanni Rabbi, hadiisni Rasuulaa itti waame, ka itti wal waamnu sunuyyuu isuma kanaa. Yoo dhugatti wal waaman, yoo sharrirraa wal dhooggan, tokkummaan sun argama. Tokkummatti wal haa waamnu, tokko haa taanu, haa jabaannu. Wal haa gargaarru. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على رسول الهدى، فقد أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين واجعلنا إخوة متحابين فيك. اللهم من أراد فرقتنا فأبطل عمله واكفنا شره وأشغله بنفسه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك القصد في الغنى والفقر. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وتول أمرنا واهد شبابنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احينا على التوحيد وأمتنا عليه. اللهم ارزقنا تحقيقه وسلمنا يا إلهنا وخالقنا من كبار الشرك وصغاره، دقيقه وجليله، وظاهره وخفيه. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير ضالين ولا مضلين. وارزقنا الصدق والإخلاص وأعذنا من الرياء والسمعة والعجب وسائر محبطات الأعمال. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.